Akkam jirtu maatiiwwan taaddeettuuf kan biyya keessaaf ala teessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee irratti waa'ee tuqlamee ka jedhu waliin barannee turre sirna tuqaalee keessaa jechuudha. Maarree sirni tuqaalee akkuma itti fufetti jira. Ammallee wanti isinirraa eegamu warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taane yuutuubii keenya sheer gochuudhaan bira akka nuuf qaqqabsiistan akkasumas immoo warri maatii keenya taatan yuutuubii keenya aayaataan akka hordoftan kabajaan isin gaafannaa. Har'a kan waliin barannu mata duree kabiraa buufata xiqqaa ka jedhu barannaa jechuudha. Buufanni xiqqaan sirna tuqaalee keessaa isa tokko jechuudha. Akkuma darbee sirni tuqaalee baay'ee dheerataa jedhee isinitti himee ture yeroo darbee maarree har'as sirnuma tuqaalee keessaa kan nuun waliin barannu buufata xiqqaa yookiin immoo qoodduu jabaa ka jedhu waliin barannaa jechuudha. Buufata xiqqaa jechuun kunoo mallattoon isaa halluu diimaadhaan isa as keessatti barraa'ee jiru jechuudha. Buufata xiqqaa yookiin qoodduu jabaa ka jedhu kanadha jechuudha. Mallattoon isaa maal fakkaataa? Kana fakkaataa jechuudha. Mee buufanni xiqqaa kun maaliif akka fayyadu waliin haa ilaallu. Buufanni xiqqaan maal jedhaa? Buufanni xiqqaan tajaajilaan qoodduutii ol yoo ta'u tuqaatiin garuu gadi. Kanaafuu bakka lamman isaanii galuun tajaajilaaf oolaa jedha. Maaltu qoodduu jabaa yookiin buufata xiqqaasa jennu kanaa jechuudha. Hiran isinii deebi'aa. Buufanni xiqqaan tajaajilaan qoodduutii ol yoo ta'u tuqaatiin garuu gadi. Kanaafuu bakka lamman isaanii galuun tajaajilaaf oolaa jedha. Baay'ee gaariidha. Maatiiwwan taaddeetu waan ana asirratti isinitti himu kuni hima miti keeyyatadha. Garuu sirna tuqaalee fayyadamnee gaafa keeyyata tokko barreessinuu sirna tuqaalee gaafa fayyadamnu maal akka gochuu qabdan isinitti himuun barbaada. Fakkeenyaaf kun maalidhaa? Tuqaa jedhamtii jennee waa'ee tuqaa yeroo darbe barnoota yeroo darbe irratti barannee turre. Tuqaan maaliif fayyadama jennee yaada xumurame tokkoo fi tuqaa fayyadamnaa jenne. Haa ta'uus erga yaada sana goolabnee xumurree booda waan isin gochuu qabdanii yaadi keessan inni tuqaa booda dhufuu maal ta'uu qabaa? Qubeen jalqabaa qubee guddaa ta'uu qaba. Mee ilaalaa. Kanaafuu inni jedhu asitti kaanii qubee guddaadha. Kanaaf yaada keessan gaafa goolabdanii yaada biraa barreessuu barbaaddan tuqaa booddee kan dhufuu qubee guddaa ta'uu qaba. Qubee guddaanii eenyu qofaaf fayyada ture? Maqaa namaa fi maqaa biyyaati. Kan qubee guddaadhaan barraa'u. Kaan garuu hin barraa'u. Haa ta'us malee keeyyata keessatti tuqaa booda yaadi dhufuu qubeen jalqabaa guddaa ta'uu qabaa. Isa kana akka yaadaatti qabadhaa isiniin jechuun barbaadaa. Al tokko irra deebi'een isiniif dubbisa. Buufanni xiqqaan tajaajilaan qoodduutii ol yoo ta'u tuqaatiin garuu gadi. Kanaafuu bakka lamman isaanii galuun tajaajilaaf oolaa. Himni kun maalaa? Hima utuu hin taane keeyyatadhaa jechuudha. Keeyyata argitanii? Keeyyata jechuun isa kanaa jechuudha. Barreeffama dheeraa. Keeyyata jechuun immoo maal jechuudha? Hima lamaa fi isaa ol kan of keessaa qabu immoo maal jennee? Keeyyata jennaa jechuudha. Qubeef qubeen yeroo sagalee ta'an sagaleen immoo jecha yeroo ta'anii jechaaf jechi hima ta'u. Himaaf himni immoo iyyuu keeyyata ta'uu jechuudha. Kuni hima lamaa ol of keessaa waan qabuu fi keeyyata jenna malee hima hin jennu jechuudha. Barreeffama dheeraa kana keessatti jechuudha. Akkasumas immoo gaafa keeyyata barreessitanii keeyyanni tokko maal of keessaa qabaachuu qabaa? Sirna tuqaalee mataasaa danda'e qabaachuu qaba. Fakkeenyaaf sirna tuqaalee amma yoonaatti kan isin barsiise keessaa keeyyata kana keessatti mee ilaalaa. Tuqaan iddoo kana jirti. Isheen kun immoo hudhaa jedhamti. Isheen kun tuqaa jedhamti. Kanaafuu sirni tuqaalee wal duukaa keeyyata keessatti baay'atanii dhufuu jechuudha. Kanaafillee gaafa barreeffama tokko barreessitanii sirna tuqaalee faayidaa mataa isaa adda baastanii beekuu qabda. Maaliif al tokkotti keeyyanni kun maal of keessaa qabaa? Sirna tuqaalee meeqa of keessaa qabaa? Yoo keeyyata kanarraa ilaallee meeqa of keessaa qabaa? 3 of keessaa qaba. Tuqaan addana jirti. Kun qoodduu jedhamti.
kun immoo hudhaa jedhamti jechuudha. Kanaaf sirni tuqaalee wal duukaa waan dacha'anii dhufanii fi viidiyoowwan isinii hojjedhe irratti irra deebitanii akka dhaggeeffattanii fi akkasumas immoo faayidaan isaa maal akka ta'ee fi bifti isaa maal akka fakkaatu adda baafadhaan isiniin jedhaa. Akkasuma immoo ammallee akka dubbisaaf isiniif ta'uu fi himarra isiniif deebi'aa jechuudha. Gaafan irraa isiniif deebi'u maal jedhaa? Buufanni xiqqaan tajaajilaan qoodduutii ol yoo ta'u tuqaatiin garuu gadii jedha. Kanaafuu bakka lamman isaanii galuun tajaajilaaf oolaa jedha. Baay'ee gaariidha. Barnoonni keenya akkuma itti fufetti jira. Faayidaan qoodduu jabaa yookiin buufata xiqqaa kan biraan immoo maalidhaa? Ciroowwan of danda'oo kan qabsiistuu of keessaa hin qabne lama gidduu galuun tajaajilaa jedha. Irran deebi'aa. Ciroowwan of danda'oo kan qabsiistuu of keessaa hin qabne lama gidduu galuun tajaajilaa jedha. Fakkeenyaaf kana maalinne faakaanaa jechuun maal bakka bu'aa jennee fakkeenya bakka bu'aa jechuudha. Kun maalla kottoonfachiistuudha jechuudha. Gabaajee otoo hin taane kottoonfachiistuu. Kanaaf faakaanaa kana akkamitti dubbistuu? Fakkeenya jettanii dubbistuu jechuudha. Fakkeenya jettanii dheeressitanii barreessuurraa kana yoo barreessitanii sirna tuqaalee keessaa tuqaa yoo fayyadamtanii fakkeenya jennee dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyi ciroowwan of danda'oo kan qabsiistuu of keessaa hin qabne lama gidduu galuun tajaajilaa ka jennee mee waliin haa ilaallu. Isa kamtu galaa? Qoodduu jabaa yookiin buufata xiqqaa jechuudha. Mee fakkeenya isaa haa ilaallu. Namoonni deemanii isheen achitti haftee. Maal jedhaa? Namoonni deemanii isheen achitti haftee. Hima kana keessatti ilaala. Namoonni deemanii jedhee qoodduu jabaa. Kun walaa qoodduu jabaan yookiin buufata xiqqaanii kun iddoo kanatti barraa'ee jira jechuudha. Halluu magariisaan. Isa booda erga kana fayyadamee booda immoo maala? Isheen achitti haftee. Ciroowwan kun lamman of danda'oodha. Namoonni deemanii kunis ciroo of danda'aadha. Isheen achitti haftee kan jedhu kunillee ciroo of danda'aadha. Kanaaf ciroowwan of danda'oo lama yeroo walitti dhufanii maal fayyadamna? Buufata xiqqaa yookiin qoodduu jabaa fayyadamna jechuudha. Fakkeenyi inni itti aanu immoo ani hin fayyu. Ati hin galtu jette jaartiin jedha. Irran deebi'aa. Ani hin fayyu. Ati hin galtu jette jaartiin. Mee ilaalaa. Ani hin fayyu kan jedhu jennee maal fayyadamna? Qoodduu jabaa yookiin buufata xiqqaa fayyadamna. Isa booda immoo isa taanu maal jedhaa? Ati hin galtu jette jaartiin. Inni immoo tuqaadhaa jechuudha. Kanaafii ani hin fayyu ati hin galtu jette jaartiin kan jedhu keessatti maal fayyadamnee jirraa? Buufata xiqqaa yookiin qoodduu jabaa fayyadamnee jirraa jechuudha. Qoodduu jabaan eessa jiraa? Kunoola iddoo kana jiraa jechuudha. Halluu diimaadhaatiin kan barraa'ee jiru jechuudha. Baay'ee gaariidha. Mee al tokko irran isiniif deebi'a akka dubbisaaf isiniif ta'uuf jecha akkas jedha. Ciroowwan of danda'oo kan qabsiistuu of keessaa hin qabne lama gidduu galuun tajaajila. Irran deebi'aa. Ciroowwan of danda'oo kan qabsiistuu of keessaa hin qabne lama gidduu galuun tajaajila. Faakaanaan maalidhaa? Fakkeenya. Fakkeenya jennee dubbisna. Kana fakkeenyi isaa maalaa? Fakkeenyi ciroowwanii sana namoonni deemanii isheen achitti haftee. Maal jedhaa? Namoonni deemanii isheen achitti haftee. Fakkeenyi lammaffaan immoo maal jedhaa? Ani hin fayyuu ati hin galtu jette jaartiin. Ani hin fayyuu ati hin galtu jette jaartiin jedha. Baay'ee gaariidha. Kanaaf waan isin hubachuu qabdanii sirni tuqaalee kun tokko ta'ee dhufa osoo hin taane hima keessattis haa ta'u keeyyata keessattis wal duukaa dhufu jechuudha. Garuu isinirraa kan eegamuu qabu maal gochuu qabdu? Sirna tuqaalee tokko ishee isiniif hojjedheen jira viidiyoo isaa jechuudha. Isinirraa immoo kan eegamu teessanii dhaggeeffatanii hordoftanii faayidaa mataa isaa yoo beektanii barreeffama tokko yoo barreessitan yookiin yoo dubbistanii haala salphaatiin baruu ni dandeessu jechuudha. Waan kaffaltii isin gaafatu hin qabu, dadhabbii tokko isin hin gaafatu. Callisaa matii sirna tuqaalee tokko ishee kana irra deebi'aatii yuutuubii koorraa dhaggeeffadhaa isiniin jedhaa. Baay'ee gaariidha.
Egaa barnoonni keenya har'aa asirratti kan goolabamu ta'a. Barnoonni keenya har'aa kan waliin baranne waa'ee sirna tuqaalee keessaa waa'ee buufata xiqqaa yookiin qoodduu jabaa kan jedhu waliin barannee jirra. Maarree barnoota keenya har'aa irraa akka barnoota guddaa argattan abdii guddaa qabna. Ammallee warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuudhaan bira akka nuuf qaqqabsiistan akkasumas immoo warri maatii keenya hin ta'in yuutuubii keenya sabskiraayib gochuudhaanii viidiyoowwan isiniif hojjennu kana barnoota nuti isiniif dabarsinu aayataan akka dhaggeeffattanii fi hordoftan kabajaan dhaamsa isiniif dabarsina. Namoonni immoo barnoota keenya irraatii baratanii barnoota kana immoo caalaatti guddifachuu barbaaddan lakkoofsa bilbilaa asii gadii irratti nu quunnamuu dandeessu. yuutuubii keenya laayikii fi sheer gochuu hin dagatinaa. Waan nu dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa isiniin jenna.